Akka isinitti moo ifnaa qopheessite? Akki jirtu takka jedhamu jirtu takka. Ayyoo. Ee qaba dhugaadha. Laa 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 khalaas khalaas dhifama. Biraankii waan sirri dalaguuf wallaalee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftaa fi kabajamtoota faayatu akkamii fayyaa qabdanii qabdanii jirtanii isin jecha. Tabaan hayaat faayatoo biratti argamti har'a. Faayatoo har'a maal dalaguu deemti hayaat faayatoo biratti jechuu keessan oolamu. Dhiyoo tana akkuma agartan biraankii dhiyoo tana gad lakkifamte. Hedduu takka biraankii san nam takka namni irra dalagee hin beeku. Akkasillee namni rifachiisee hin beeku yoo gaaf tokko masaanuun irra dalagee akkanatti rifadhe jechuudha. Akkasii akkasitti afandi jechuun irra dalagee hin hambifne akkasin na baarese jechuudha. Arra irraa hin kafaluu deema. Chaanaluma isaatti kafaleetti achi asuma irratti dalageetiin isaa kan nu deema jechuudha. Ifiitii yaan fudhadhu. Akkasitti amma inni mana keenya dhufuuf irra dhufuuf deema. Innuu maaliif jettan Kaamera tokko na biraa fudhachuu deema. Diraamaa eegaluuf deeman jechuu irra. Mana isaatti akkasitti kaameraa kiyya fudhachuu deemanii. Saniifuu osoo kaameraa kiyya kana fuune jirutti hadheessitti akkasitti kaameraa kana kannaa fi maalin jaani isaa haa takkaa nama dubbisee hin beeku takkaa dhalaa dubbisee hin beeku. Akkamitti ati akkamitti akkanatti xiqqeessaa ani jaartii teettiin himaa waan dalagu jirtu abbadii ta'e hunda dhageetiin jira bagaas dhageetiin. Sukkara itti kaasan afaan tura gamsota keenya irraa re'ee kafalachuu deema. Re'ee kafaladha akka inni isin rifachiisisan. Irrumaa hin dalaguu deema. Kaameraa kiyya asitti hin dheeffadhee. Inshaallah hin argu. Meeni mul'adha asirratti. Eewa. Afandii irraa. Wadii isaa irraa kan godhu ta'a. Rabbi dafee isaa fidu. Eewa ni mul'ata sirriitti. Akkan godhu ta'a warra. Mee akkamuutti. Inni rifachiisee akkasitti. Bar wayii rifaatu xiqqoodha bar kiiloo meeqan irraa ofii bar. Kanaaf nama amanamaa tokko inni akkasitti biraankiin irra yaadeen irra dalagaa ni seene wani biraankii yaadeen irra dalagaa takkaa tirafeen kaaneen inni immoo akkasirra yaadeemi irratti eegi. Maal Ay, fulaan banaadha. Bana bana. Chaansiidhaan chaansii harka dhahanii jajjabatti jiraame. Ulaadhaa banaadha. Bana. Fiigaa Ay, jira. eesh, ulaa bana. Ni dhadhaa jechuun ulaan kuma dura deemtee mere kanatti waan seera kan biraa. Ay, fulaan akkam bana taate? Laa chaansiidhaan akkana si gisee fiigaa dhufe jajjabatti jiraame. Yaa rabbi ulaa banaa godhu jechaa fiigaa dhufe. Gisee dhufu gisee ulaan kana godhu qaxeetu waan seera. Ulaa banaa agarraa maaliif godhanii ni dhadhaa ammas duuba. Haala gaddeebi'ee dhadhaa. Maa bar takka ayyee bakka fassee. Haala kaakaraa samma waan dhufeef nakka qaama. Afeet. Ha? Afeet. Kaameraan nakka qaba kaameraan asitti nu dheeru. Amma kaaraan gaafachuu beekaa? Barraa ni rifadhe bara har tokko sulaan bara islaamee amma huccuu ofirraa qaban akkanumas san taati. Huccuu ofirraa qaban inni karaa sarfa qofa adiidha. Adiidha. Beekaa? Maal si godha? Nulaa warra dhooban ulaa. Waan takka sin godhu haa. Waan takka ijaanis waan takka hin fuudhu. Ijaadhee hawwatuma dhuftee dukka booddaa. Maali haa? Waan takka ijaanis hin fuudhanii bara. Adi rakkoon qabu. Wanni sirraa fuudhus takka hin jirtu rakkoon qabu. Amma waan dhufee rakka kamaati. Maal si kan? Maal? Haa sax kameera teessa. Beekaa? Obbo dubbata kan irra deddeebisuu fedha. Barri ni dha. Naga hin ta'isin gaammas. Namaa dhaabbatee eegu jira. Kameera eessa? Dalagaa inni deemaa misa. Mee kameera as ilaalini. As laali. Aywa as ilaali. Haye, mana kee jammaa isaa beekaa? Wal. Kun jiru kameeraan as yaadu warri kun waatuma. Hin jiru. Hin jiru kun kun. Haa. Osoo kaameera sitti kennine. Dura wayii si gaafadha beektaa? Maal na gaafata? Sitti wayii si gaafachuu fedha. Yaa kee gaamaa na dursuu deemta loosu maal. Sittuu si dhugaa. Uff namaan eegu jiru dhiisi gaa kee. Akka kana na dhiisi. Ati dhiyoota eessa maaliif ganda kana duddufaa jirtaati? Wanta maali? Ganda ganda Anjama jira taate. maal anjama jirta? Yaa kee yeroo irratti gubin amma sa'aatis natti hin gubiniiti. Waan dhufe natti Ani bara wayii si gaafachuu jira bara saniifuu deebina deebisee hin deemta. Yoo deebitee deebisee ni deemta yoo immoo harkifattee ni turta. Ma? Saniifuu deebina deebisi. Ganda harmallaa kana maal gootaati? Maal jechuun saba isaa? Dhalaa kana biraa maal gootaati? Raamee. Dhalaa dimbee kanaa. Yaa rabbana. Ganda kam meesa? Sagalli kan hojii kan Eenyu? Galgala galgala achi deettu kan. Hojii gurra hin qabne. Akkana ajaa'ibaa nama ajaa'iba. Ati yoo as dhala bira deettaati. Afantii gocha dhaqa siin jaani. Maal naan jaaniin arge jettiyaan si arkeeni Ana moo? ganama. Moo qamisa kiyya fakkaataa qamisa kiyya akkana haqatee deemuu agarteessa. Afantiisi hay ani maal ijoo gurra hin qabu ani. Fuulduraan agarti moo duubaan agarti? Dhugaa Rabbi Si gargaara. seentu si arge ammas galgala si baatu si arge. Ha? Nyaashu xiqqishuun qaafu taate maal goota si bira. Huccuu tiyya namaan naqatee deema dhoosa maaf ta'a. Eenyu naqatee deemu huccuu taasi malee. Ha? Eenyu huccuu taasi malee eenyu naqatee deemu. Maal dubbisin duuba keessan? Eh? Maal dubbisin? Niin ajaa'ibaa kan inni fadheetti yaafuu akkamitti afantiin mana kana jiru. Barwaan jiru wallaalee baran. Awwa tana yeroo nuti gubine waan nama dubbee kan nama dubbii yaabe. Afaanti. Atii kun bar jaartii qaba jaartiinis geeleetii yaani rakkoo biraa akka irra buutuun fadhu si ni kabajamcoo sananii. Ammas isin ni hinaafti ni beekta isaa maal goota dhalaa biraati osoo jaartii bareedu osoo qabdu mana keessaa akkamitti bira deexaati. Ayi. Ajaa'iba mana fiddee usaa. Lees bira deexa qaanyii muqaanyii miti xiqshuun qabu taate. Mees ilaali mee faaya ammatti bilbileeti mee itti mee baraan buute hin buuneeti. Aboo qaanfadhu naa si mana kana haaseni. As qaanfadhu ati qaanfadhu kaas Ani maa qaanfadhu kiyya ati. aboo kana haasoo. Mana kana. Namoota siyaasa afantiin ganda kana Yaa. dhaqatee akkamitti bikka dirtiin jirre akkamitti deexa akkamitti Yaa tolaa. hayaat lawsoo mana mana. Lawsoo maal? Gubine namni huccuu akka waliitis ni bitata. Chochokoleeti. Eh. Si bara ati yoo shakala kaatiin ni bitatanii. Sagalee kiyya duraan agartee duuban agartee si gaafadhe. Si harkee si duubaanis fuulduraan si harkee. Moo jettee irra geesse. Eh? Jetteedha. Jettee bijitii nama si harkee Magaalaa ammas. kana keessa jettee guutate taasisi wanni si joofi jettee irra geesse. Jettee namni si kajuu barasta ni beekta namni. Ana immoo dhugaa hin ta'u takka ammoo hojii san agarte yoo amma na gaafachuu teessan aboo maal asii gootana jettee hojii san itti himtaan bire lamata wayii mana sanitti yoo dhugumaan na kana agartu ati. Bar agartee gara kasa qabachuu dadhabeetiin amma si gaafadhe amma dhufuu deemaa mee kasa gahuu dhufeefu ni gaafadhe. Har'a mooqalee wani san. Eh? Har'a mooqalee. Yoo sana guutu. Eh kuno. Haasoo wantaa kana yeroo natti gubin laal amma isaan qaba. Afandi. Yaa Itti kana maal godhatee kun jaartii qabda bultii qabda bultii itti gufeta garguma kati bultii itti gufeta jaartii bareedu san qabda maal turra xiqqatee xiqqoo si bareedu sanii. Ayatu laal amma. Naan maka. Waan hin taane kana naarsuu beektaa sa? Naarsu beektaa? Eh. Ani xiqqoo qabdu kan qabdu reeste. Saafii eessumaa sitti haajamee eessumaa jira suufi. Amma waan isaa. Eh haa badii ta'e siinaan amma eessuma sitti haajamee jetta. Eh ni balleessee billi sitti himu. Ati dhalaa biraa maal gootaa dhiiran taane ganda kana dhalaa bichaadha leesh bira deegdaa. Miti waan akkanaa naasee Moo fuudhuuf feetaa intala namaa? Narraa illee hin fakkaatu. Bar jaarsii dhufa barreessi yoo jaarsii bira jiraanneef ta'u jaarsii dhufa. Narraa hin fakkaatu kaa magaalaa kana keessa yaabuu waan akkanaa tana. Dhalumaatu magaalaa tana keessa guutee jaarsi bira hin jirre jaarsi biraa deeme. Tanaa maqaa naa buusuu feetaa. Afandi dhalaa biraa maal gootaa tun bar gaafii deebii qabdi bara. Jaarsa qabdii mi? Jaarsa qabdee jaarsa dhuuf deema malee. Jaarsi bira hin jiraatu waatus jaarsa qabdii beektaa mi? Maal biraa goota? Osoo jaarsi qabdii beekuu maaliin biraa godhaa wanta jaarsa hin qabdu. Gaafadhu haa maal biraa goota? Akka bira deemta. Eenyu waa kennu? Ilmaatu ati saayiba keetii bar saayiba keetii bar saayiba keetii bar amantiin ganda sanii maal godhaa naan jaafa. Ani yoo jaarsa hin taane maaf na gaafattaan jee. Dhageessaa. Hai. Ani jedhaa jaarsa qabditti gurraan dhagee dhiisi. Ta jaarsa hin qabneehu dubbisuun narraa fakkaatutti hin beeka malee. Waan ta jaarsa bira hin jirre numaatu mana isaanii dhagee. Miskiinittiin mana keessa keessee miskiinittiin waan tokko waan qabdu isii ati ammoo deemtee jalloo fi diriirtuu fi furdoo fi qalloo hundi sumaa quba qaba. Hayyee tajaajilli dhiisee biraa deemu jaarsi hiikee biraa deemu hundi quba qabda ati. Maal maal kanas dhugaa yaabbareessu. Maaltu na fide yaa. Dhalaa biraa maal gootaati? Waa lama bara. Maal goota? Sana asfaaltiin aan jiin kaama maal goota dhalaa biraa? Somaali moo akkas taanaan gaa dhimma kana keessa buuteetuma waa hundaa akka nama quba qabutti. Maal jechuudha haasawni kun? Ani kan kaameraa fi maal fi kan nama baalee kanaaf maal kanaaf. Maal jechuudha maal jechuudha maal jechuudha koye. Osoo jaartii qabduu leesh dhalaa bira bira deetaati. Naa himi xiqshin qaafattaati. Aboo maqaa kiyyaa miti yaa bara kana dhiisa. Amantii deete ilmoota deetee afaan achi kaayata. Xiqshin qaafatu afaan akka jirtu mana keessa kaayataati. Saamee kan kaayee dhokoo eebbileesoo. Eh? Maaltu maal nageessee achi Galgala aduutu biriitu isaan bira deeti. Aduutu dhiitu isaan bira galta. Eessa xiqshin qabu jaartii sin gaafattu eessa akka turte eessa akka turte dhufte na sin jettu isin sin gaafattu. Sin gaafattu? Eh? Akkamiin nan gaafanne? Duba maali maali rakkinni kee maali maal dhabde isii bira maali? Waan takkaa hin dhabne. Duba maali mamaa bira dhalaa bira deetta Hin maal dhayne. goota dhalaa bira? Hin dhayne. Hin dhayne. Eeywa. Ilmoon kan Ittiin beekan. Yoo waan fi Wayi beeku. waa cabnee. Waan fi beeku sin faadu hayaatu maa mataan dhugusta mataan. Yaa hee karaa gaafa nasi amma obboleettiin. Moo dhalaa magaalaa kana keessa. Moo dhalaa magaalaa kana guutuu dhugadha. Dhalaa magaalaa kana keessa jaarsi bira hin jiru. Jaarsi bira waan hin jirreef namni maqaa namaa buusu harakaata dubata. La'uu samaa tayaat. Harkataa. Anaa si harkee bara jitti yaalamaan si harkee bara harkataa. Waan maqaa kanaa ishii isoo kalaa himuun raayii. Eessa baay'ee waa dawaa ta'e. Hiimi haa Eewa dhaqee khalaas kharagaa wa dhiirtii kijibtu beektaa dhalaan ni kijibti dhiirtii kijibtu saniifuu dhaqee ji. Dhaqee. Eewa dhaqee. Waan hin dhaqiniin fedhe ammaas biratti deebisa. Dhaqee ji fira gabsa kan waan kana Ma akkamittiin waan hin biratti hin beekne. Wayyaa ummaatiyyee Hai. mee garram caahan. Waan maa kee Dhaqee ji waan haa ta'e dhaqee ji dalagina. haa dhaqee ji dhaqee dhaqee hayaat achi faan hayaat khalaas kharagaa. Hin dhaqine. Dirqama. Dirqama na geessita. Afandi. Ha? Hin dhaqne. Hin dhaqine dirqama na geessita. Mootii. Way musa. Akkaan dhagu gurguruu deemtaa isaa wallanuu. Hin dhaqne. Akkaan dhagu gurguruu deemtaa kaala kanatti. Dhaqee habas arge. Hin dhaqine Habas kaan. arge. Hin dhaqine. Hin dhaqne. Eeqa. Sana kan inumaatu. Inumaatu kan Akkas dhajjee hin dhaqi kaa isiitti himi. Akkana jaarsa kee maarree. Waan jaanii Maal- haaba jaarsi kee agartee jaanii ganama dalagaan deema jee Waaya. itti bira jiraan jaan. Galgala dalagaa irraan gala jee isii biraa galu jiraan jaan haasi gaafattu akkasitti isii akkasitti Wannummaa hinaafa lafe. deemtu sun agartee. A'aa. Jaarsi Isitti himu isitti himuudhaaf akkanatti qopho'itee inni wajjinatuma ka deeme isitti himu hojii qotaa tanatuma. Hojii qotaa tanatuma waliin. Anaan ibsituma wayii maal kiyya maal kiyya. Duuba wanni isa kaawwan kuma qabna. Laakiin isiin Fitinaa biraa keessa na galchitee ammaas naa fi isii waliin hin dhokini. Lakini Eeqa. kan taa'ee bira deetee dhala jaarsi bira jira bira deetee afaan bira naa kaa'e taphate inumaatu. Waan hin dhaqin hayaata ishii mataa La ilaha illallah Muhammad Riis Rasulullah. gaafii hin dandeenyuti. Amma haa dhugaa Maal hima? dhaqee dhaqee ji khalas. Yaa keessa fataa kana nan fe'u Sababa aadaa sababa si guru jira. Ani waan hin taane hin fudhadhu. Miila keenya haa deetee mi wayi miila keenya si geesse. Miila keeti? Rabbi irraa amuru miila kanaa yoo naan jira kenna. Maal haa ta'u? Sana ilma nama hodhaa isa. Wallahi taate isaa boo. Hai. Waan hin dhaqin hin dhaqin siin jedhamu hoo akka Ani jechuun. bar dhaggeeffadhu. Jechuun haasoo kun. Ani si kabaja si amanaas. Laakiin eegaa nama akkanaa taate qarqara mana kiyyaa ganaa hin beekne. Hin beekni. Laala kan yeroo somaati amma. Kai gabbi mana kiyyaa irraa. Akka jechuudha. Walaa wanta leessi hin kennu ani. Maal jechuun? Yalla deem. Ani nama akkanaa isa yookaan nama Yaa akkanaa. fi nama taa'ee eegu jiru la'uu somaati. Ani nama namaaf jinni ana Ani seenaa haasoo deeman. akkanaa kana mataan dhukkubsiniti. Kai kai kai. Laala. Kai Yoo deem. ganaa huliyaan naasii himaati manuma kanaa osoo dhufe. Firaan dhufe kasana. Ai mana kan jennu kan kalaas. Ajameeti dhufee mata. Amma Nama kijibaadhaati illee bakka dalagee seerti amma kijibaa. namni dhaabbatee na eegu jiraan akka inni siif hin deebisaati. Maaliif isi kan nama akkana kan kan nama akkana kijibu. Ani kijibaa miti. Kijibaallee itti naa kalaasaniiti. Akkana jechuun haasoo ni kaa. Kalaas deem mana keenya irraa. Haaloo suma taa'ee. Deem sumaati miti. Yaa kee namni taa'ee na eegu jira bara. Kai deemee si jee deem. Amma akkam jedhiin bira deebisee akkam jedhiin deebi'a. Kijiba haa ta'ee himi dhugaa san dhaqee jii eewa. Hin fudhadhu sanaan. Hin fudhatu. Hin fudhadhu kanaa. Asii kan kiyya waan kiyya. Haasoo akkanaa kana Yalla kijibaa. Allah iftaale. Waan hin fudhadhee hin fudhadhu malee dhugaa fudhadha malee kijibaa fudhadhu. Loli si kanna. Ha? Loli si kanna. Loli maal naa arga? Niin qaba lolidha. Yalla deem. Ani bira uummata kanaatti akkamitti ichi deebi'ee deebi'ee Kanas kan dhiisa kan diraamaa kan taasise samii Wayyaa abaatu. rabbii kiyya yaa rabbii kiyya ilmi namaa kun yaa wataa akkanatti Laakiin ani faayoon agartee faayoon nama akkana hin seene nama akkana jaarsi nama akkana hin seene nama akkana baalagee kan hin seene. Amma ummaan tana Ani si amaneetiin mana kiyya osoo hin dhaqee osoo taasisa mana kiyya jiru si jirtu. Na dhageessaa boo Yalla saahibbaan kiyya mana taa'anii eegu jira ammoo wayii dalagan inni waliin. halas deem yalla. Deem haa. Deemu rakkoo. Moonis nubri ta'uu fayyada ammas. Uff eh Nubri ta'uu fayyada ammas. hai way ajaa'iba. Nubri ta'uu fayyada ammas. Eh kalish kofalta. Nubri ta'uu fayyada ammas. Eh kan Ajaa'iba Dhiirtiin jirtu eewa nabira ta'uu fayyada karaa gabaabaa sadii. Karaa gabbee amma dhiirtiin nabira jirtani. Nabira gabbee. Haa firaa ammanatti galee jira. Ee lallafta alek. Haa khalaas amma haasawuma kana haasawuma kana gartee Ani faayootti ni hima faayoon agartee si gaafatu karaa isii keessanii. Haasawuma kana ammoo naasitti haa oolu garuu waan hin taane keessa nan Gabbee. Awwalau samaat. Gabbee. Gabbee. Eewa. Hai. Way ajaa'ibaa na qaba. Awwalau samaat ammoo uummata kana biratti akkamitti achi deebi'uun na godhu awwalau samaat. Seera dhiibne haleelanatti himanii seera dhiibne waa hundaa'u ammoo nutti kijibnaa jaan akkamma akkaan itti jideebi'uutu na dhibu jira. Ati nama si dhibu jiraami dhalaa bira akkamitti deettanaa. Yaafii dhalaa yaafii waan hin taane waan ta'an rabbii ijee yaa ta'an. Ani si sattaa obboleetti naa himi si itti faayootti Ijee ganaa. ammaan tana haa isin jee ee isin jee akkam ta'uu danda'an taksii tana. Si sattaa kalas si gaafadha waan ta'e dhufu. Akkam na sattarta? Eh? Akkam na sattarta? Faayootti ni mukaa dubbii tana. Faayootti ni mukaa. Ganaa hulii na amantaa jechuudha haasoo kana hundaanuu Eh si nama. na amanta. Eh. Nama jechuudha haasoo. Eh bisanitti. Gizee akkasitti akka jiba san gizee narra dhugoomsite. Eh. Ahaa booda laal mukaanuu gara galchitu. Haasoo kana illi ittiin beekatama nama birraa beeku tokkoon. Deete jechuudhaani. Yaa kee haasoo kana kana bakka hin taanetti na facaasu deemtaati. Dhaqee si irraa bira dubaas. Waluma dhiisi gaafii mataan dhukkubsin itti haasa'an simaati ganaa olii. Maka wal batata? Waan taane na naarsi naa sima. Naa sima. Kaasi lagi- Naalli cubbamtan kana. Kaasi gibbii. Nageetti bu'uuma maaki. Boon ganaa olii uumama kanatti sitti haajame. Ani gaafadhu naa sima. Deema, deema. Waan akee akee. Manuma keessa sitti dhufu ganaa olii ani. Yoon dhufee sitti haajame asii laal. Faana kanaan hin deemu ganaa olii. Ayyee. Maa salaama. Kootu wayii si gaa si sitti hima. Maal siif taane? Koo wayii irraanfadhe. Maal ta'uu irratti himta? Ammas wayii irraanfadhe. Maal? Wayii irraanfadhe deebi haa wayii. Yaa ilaal. Safataan safataa. Safaata safaataadhaami. Tu dubbi dhugaati kootu si wayii si. Ani amma fardiituun ol deebisa ammaas tamaam. Fardiidhaami. Fardii waan na keessa jirtu. Anis fardii fi si gaafa jira baramma. Laal amma safaa kana dhiisiti. Yoo na kan deemtan akkanni waan na gaafatullee booda na gaafadhu naasifa. Akkasii mee wallee jindheeni. Wallahi nene. Hayi. Maal? Laa wallahi si Wallahi firaanki. Hayi dirquma wal lakkaa natti jiru. Nama natti na eegu jira na kan safaata safaata jita. Firaanki dhagaa atu. Firaanki maali? Firaanki. Yaa fi safaati laa osoo maati. Nakka namaa waan inni kan tunu yaa kan biraa kee jiru ta'ee qabu. Hoggataa wallahi dhiifama. Wallahi dhiifama. Nakka dhagaa. Nakka dhagaa. Sira dalagi waan sana dalagi. Maal na dalage? Sira dalagi. Ana asoo kana kan fudhadhuu kaa jira badan. Sira dalagi waan sana dalagi. Nirra daguu kan dhiifadhu. Ay. Asoo kana kan fudhadhuu kaa. Ay ta'u Maal wallahi ni dan. Hai. Dirqina apa situ tak? Maal masalah? Hoi daawwattoota kafaladhe. Maal masalah? Dhugumaan iji isaanii diimate. Ah, yaa sanuma bagaa sini bagaa jette. Maali? Ah. Biraakii reengiddaa san. Anu akkasitti na baaras amma agartee. Sin baasu? Maal labaabta? Eh? Maal labaabta? Kafaladhe moo hin kafalanne? Subhaanallah kafaladhe wallahi kafaladhe. Balaa takkaa waan hin taane hin fakkaatu. Ati haasaa kana haasawwan taane kanaan bultiin diiguu fedha. Bultiin diiguu fedha. Ati yoo obboleettii tiyya waan biraa dhabdee obboleettii irra direeta. Lakki haa hin bara akkasii miti. Laal amma laafisiilleen dardaraa fi dubra. Ara si dardara. Maal silaa? Wii si dardara. Maal silaa? Subhaanallah. Maal ishee bara? Ni dulume? Daawwattoota keenya dardara jee. Ni dulume? Wayi subhaanallah dardaraami. Areeda kana dhugaan seenaa siima. Dhugaan seenini. Areeda kana dhugaan seenaa. Umrii isaa amata 11. Akkana. 11. Ni beektaa baratti. Dhugaa keetti wallaa dhugaa. Sani amantaa sanoo Maala. jaabar sanuu ni gammada. Ati kun bara kalaas dullomtee jirta amma zaata Areeda zaata kana dhugaa batanii. seeteeti. Areeda dhugaan seen. Rifeensi ammoo fedhattu ni ba'a. Ni. Rifeensi abbaa fedhatu ni ba'a. Ammoo san irraa kafalchuudhaaf itti kana dalite. Aywa. Laan akka feetees jettu akka feetees dhiiftu. Ani waan hin taane hin fudhadhu abadan gonkumaa. Mi. Waan Dhaqxee moo hin fedhe. dhaqne dhugaa sanii mimi. Wallaahi wabila inni nama maqaa rabbi beekame. Kalas kalas. Daawwattootaa fi Kuma nama hordoftoota. sufita. La ilaha. Moo dhengidar shamsi shamsillee naasii maanaaf shamsillee. Tamam. Wee isiin harmallaami dubraami. Yoon itti haasellee rakkoon qabu. Rakkoo qabdu. Ara. Daawwattootaa fi kabajamtoota Faayatuub. Faayatuub arra boombii boo. Yaa akhi ammoo onni Sanus hin dalagee. Us. Maal naa dalage? Awwaamuun naa dalage hin fadhuu kaa kana bisheessite. Ayi. Hin feetu. Hin fedhu. Sanuu harkattee. Maaluma isaa. Hirumaatu. Siifin dalagee didaran jecha ati na jettu kanaatu lafee na deemu jira lafee keessa. Kaas walaa dhifan biraan kira. Akkamitti? Yuutubaraami. Yuutubaraami. Yuutuubara rakkoon qabu. Halas. Garuu Eh? bar jecha kanaatu harmalaa bira deettee jaartii maal jaartiin haasoo kanaa Waan hin dalaguu sirriitti dhugumatti waan- yoo ni fi haa isin jee ati deettee timta. Eh? Ajaa'iba. Astaghfirullah. Gizee isin deettee itti himte yoo maal jetti isin Laa laan himu wallahi silaa wanti kun dhugaan jiraatte Eh. amma isin biyya tana bira dhumaa agarti. Eh? Silaa faaya silaa wanti kun dhugumaan jiraate sittin himuu simaan dho'isaa maaliif jettee hinaaffate saniin beekaa garuu inni waan akkana waan dalagu Deeroo gizee naa fi isii haada diimaan gidduu kan jechuudha. Haati diimaa Eh. diimallee diimaatti naakiraa sanii saniifuu daawwattoota Ati keenya. mataa keetii gizee san maal naadhaa yaadde jechuudha. Ani gizee san haati diimaan hojjuu keesse ani gizee san waan hin bara dhabuu hin danda'u. Ati eh? Hin maali? Daawwattoota keenya. Hayi. Dubbii jawaattee jirti Dhuga biraatti gaa. biraatti. Lakki naa fi ishee edda mataa qabdi jechuun ani kalaas ganaa olii maal jechuudha. Laalaa inshaallah balaa san rabbi Amala lallaa namni amala beeku tokko gizee guyyaa keessaa dhabe haada fuudhanii beektaami. Waan hin taanes badittiis ni seenaa ni beektaami. Badin nana qumaa beekta hooyi. Badiin seenaa isaa. Jarjaree moo? Namni gizee waan bari dhabe san jarjaree waan hin taane keessa seenaa bara. Badillee badii ittiin akiraa seenaa bire. Akka seenetti moo ifnaa qopheessite. Akka isaatu takka jedhamu tokko. Ayyoo. Ee qaba dhugaadha. Laa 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 kalaas kalaas dhifama. Eh. Biraankii waan sirri dalaguuf wallaalee Ay. Ajaa'iba yaaduma ajaa'iba. kanaan na dhufee. Saniifuu amma Bee yaada qopheeffattee gizee kennatti leeyte. Gizee if naa qopheessite takka ammoo ta biraa naa qopheessite. Saasarri. Gizee ishii haadha manaa na biraa kuchiifte. Siifuu qopheessite qopheessite ni kuchiisaa. Haadha manaa tanaa qopheessitee duraan taa'u jirtu qopheeffadhee rabbi naa qopheesse fuutee mana keessaa gabbaaftee. Ana gizee sana harka maradhee hin taamu maal haa dalagu. La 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 inshallah balaan sunuu teessina dabaaf sana gartee rabbi achumatti isinirraa haa qabu isinirraa haa qollofu. Saniif amma dhiifama naa godhi yalla. Dhiifama naa godhi uummanni. Barakaan itti dhiifama si godhu sanii wallaalee bara. Akka waan gartee waan Ay atuu qopheessee. gara diritti isa hay dhiifama naa godhi kan amma takkaaf takkaan kalas. Takkaa fi takka. Aywa. Takkaa fi takka jettee gizeen irraa kabalatu kana. Ajaa'iba irratti hojjette miidhatu wallaahi. Laalee Akkas godhame laabe. Kalaas gaa akkas taanaan laal shamsu masa yoona akka akkasitti Laala mala gartee dubbi biraa keessa kukuutiin amma dhiifama lakkii naan qaa bar akkasi si jechuu dura gizee haasawa kana akkasitti na mataan dhooste shamsii akkasitti akkas jennaan kalaas tamaamanis ishii ni Shamsu maan farajii awwa dhiifama naa godhi kalas amma dubbii keessa kukuutiin. Ajaa'iba qabdu wallaahi. Ay dhiifama naa godhi yalla. Anis abadan numa dhiisu kam shamsii akkas taanaan. Faaya dhageessee abi hee jaarsa kee waan bira jijjiira. Aboo biraan kitan isin naa gargar booddee. Haya amma dhiifama naa godhi. Waan kan yoon dhugaan godhin dhiifama siin godha rakkoon qabu. Yaa naa godhi. So dhiifama naa godhi yalla. Dhiifama si godha. Hayyee dhiifama rakkoon qabu. Hajaa ta'e guuttattee Keeti bar keeti Anis biraan hajaa jirtu. ta'e. Biraan jirtu teeti. Tiyyaa taatu tiyyaa ta'uu baatu. Anis hajaa tiyya yoo rabbi naa guutu. Hayyee rabbi si haa guutu hayyee. Maa fuula guutu. Tamam ta rabbi si haa guutu. Akkasii Eh. Khalaas akkas taanaan walii galle. Walii galee. Hayyee jaarsa Yaada kana isin darda lageemi. Hayyoo. Yaada na daliidda kana kaa. Bakka waan hin gadhanis. Hanga arbesin. Kutanne. Hee daawwattoota fi kabajamtoota keenya akka inni jee dhageessanii jirtan ani kasan jiru ani biraan irra dalagee. Taksi daawwattoota keenya share like commentii kennaadha nama kanaas dhaabbadhaa jiin akkasitti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.